Dhalaaf irraa eegaa je. Ummanni banii Israa'el wanni itti halaakame sababaa dubartiitii jaan dhalaadhaa jaan. Amma isiin sin dubbiftu beek. Dhala yogguun jee kana na addaa hubadhu galiituma jaartiidhaan loli jechuun. Anis manumaayii qabaa beek. Anis mana na jirti. Ajaja waan hin taane yogguu jaartiin nama ajajje hin bi'ani ani hin dhaqqabuu. Afaan zamanaa tokko maal jedhaniin qalama samii qalama dibi jedhaniin afaan zamanaawi zamanaawis qubumaan qabaa beek. Yoo isiin waan hin taane si ajajje maal jettaan? Samii qalama dibi jettaan. Tuni afaan Oromoo keessaa honga gartee gaayaa ani waan ati naan jettu kanan dalagu jechuu beeka. Haadha tantee dhawi siin jettii arrabsi siin jettii hin ergaminiif siin jettii abbaa kee si dirti kana ajaja goota. Eh? Haaya qarshii 100 ka ati ala gadiin deemtu ka abbaan miliyeenaa qarshii 100 kana gabbaafnaan na ati addaan deemnaa beekadhu siin jedhe. Akhii walumaanii ibiddarraa wiqaayaa tiisita nuu taatii taa'i faaxo ani hin beeku 100 kana gadi hin baasin. Ati mariidhaaf irran ibiddaa beeka waan akkanaa kana kheyriidhaan dalaganne jechuu ni qabda. Tuni adeemsisii kana ansan hin baanummaa. Dhalaan nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam firraa eegaa jee tunilleen keessa jirti. Ajaja karaa maletti godhuun sirrii miti. Aqliin dhalaadhaa gartee irruu waan taateef. Waan kheyriidhaa ta'e isiin namatti dhaamtu ni godhan ni fudhatan. Karaan taane hin fudhatan. Adiimii guyyaan dubbiin tiyya tun adiimi. Dubbii tiyya tana kara maleetti hin fassarin achi deemtanii. Ani dubartiin naa haadha. Dubartiin sadarkaa qabdi. Ta aalima deessee ambiyoota deeyse isiin. Jalloo ammoo ajaja siin goon. Warri armaa achi jirtan kun akkana isheen ija ijaa gabaasaa galcha. Ee amma asaa fudhannu maziiduma kan. Dhalaan Nabii sallallahu alaihi wasallam irraa eegaa jee sun ka talammeessa huccuu qalloo kaayyatteet kunoo rifeensi isii maasha Allah ni mul'ata. Qoma isiitii mul'ata. Maaliin mul'ata? As koottu haa afaaniin hin jenne dalagaadhaan aboon as laali siin jedhe. Dirqiitu si laalchisa abootun si laa'ee jetta atiis. Ni sobe moo akkanuma? Dhalaaf irraa eega ati hin dubbiftu immoo isiin qat qat. Wanta akkan dubbattu laal. Ceekuurraa waa laalti seeta. Sumaatiitu eega ol kute. Awwa wallaahi dhugaa. Aboo wallaahi dubbisu. Kan makiinaan bira kutee gaggaragalee ishee jaa. Obbali kanam deema. Baay'ee qaba fuudhuuf deema beeku bakka isin ga'e. Maal ji'aa waan gisee san isaan waliin dubbata. Maal ji'aa kanam deemta. Koo bakkuma feete Huseen. Isiin ka barbaadu jirtuu kan akka. Kana moo kan maqaan kee eenyu siin jaan. Taatee kee dhiigaan naa hin jaan. Anilleen bala facaasi abshiru. Anilleen bala facaasi abshiru. Amma kanaa dalagaa dhaabee beeki dalagaa baafteef kanaarree. Yogguu galgala baajaajiin maal dalayte jaaniin har'a taraafikni tokko na qabeetti taraafikaas maqumaa bu'ee fi beeyte galgala kanaan baasee dhufe jaan taraafikni isiidha ha taraafikaan na qabee jaan taraafika tafirraa eegan takkanaan qaanfiidha rabbi kanneef dubartii fedhiidhaan bara hasawa keessatti Harka barsantii meeqa fedhiidhaaf dhiira dachaa deebiti. Rabbiin qaanfiidha irra kaayee afaaniin hin dubbatan isaan. Afaan hin dubbatu wadaa'ii jiraa mire takkitti fedhii takkittii qabuu ni gatee juu dadhabe. Isaan meeqa qabaataniiti qaamumaan nama yaaman malee fashfash akka keetii kana hin jaan. Dubartii irraa eegaa jaan kunoo taan. Ta nabii rabbi alayhi salaatu wassalaami. Rifeensi sii laaltu si yaama, qomti sii si yaamti. Shiita ol qabdee wii bar. Gama duraa kanaan ka ol martee keessa gassuuyte akka nama akaafuu deemuutti. Ati mogoluma sii tana laalta. Aboo tun tarraa hafanii miti. Kanaaf akkana nu godhu jiran isaan. Kanaaf Dubartii firraa eegaa nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami. Isa jaalala isaaniitiin barbaada. Ta Rabbi jaallattu na haa jaallattu. Ta Rabbii Rabbi nabii Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam Rabbi khilaaf jaalala isii maaliin barbaada ufuuf isinii fi isaaniif. Nuti namni nuti jaallan nama hidhannoon isaa arma olii. Nama sheyxaana harkaan qabne, ka sheyxaanaan hin hogganamne. Jaalalti teenya tana qawuu qabdi. Alhubbu fillaahi wal bughdu fillaah. Rabbii jecha wal jaallatu, Rabbii jecha wal jibbu. Shari'aa faalleessitanii, shari'aa faallaa deemee, sheekha na jaalladhuun eessa jirti adeero? Ganda kam jirti kun? Feetu abbaa qabeenyaa ta'i, feetu aangoo qabaat, feetu maal qabaat, bakka shari'aa khilaafteellaa. Ufuuf. Kana kan nuti himu. Kanaaf dirqama shari'aa jala deemuudha qabna. Aangoo tantee hanga feete deemtus fir'auna bira hin dabarre aangoon. Abbaa qabeenyaa hamma feete taatus qaaruun bira hin dabarre. Ilmaanii fi maaliin dhaadachaa ooltus waliif bira hin dabarre. Zarni wama khalaqtu wahiidaa ka Rabbiin jeen sun. Kanaaf bareedinaanis dhaadachaan oolin, qabeenyaan dhaadachaan oolin. Beekoomsa qabdu diin beeytu, barnoota ammayyaa beeytu, if qaqqabii deemi yaa akhi. Rabbiin naa ol jira jii wanni qomari dhiibaa ooltuuf hin jiru. Mataa kiyyarraa eegali if qaqqabee deemuun qaba.